Hantuutaa fi sangaa. Guyyaa tokko sa'aabuun hantuutni manaa baate. Sangaa muka jala rafee kurruufaaru argite. Kurruuffii sangichaa hantuuta baay'ee ajaa'ibe. Dinqisiifattee Waa'ee akka guddata jette. Taphachuu ni barbaaddee funyaan mirgaan seentee bitaan baate. Sangaan dhukkubbii itti dhaga'amnaan dammaqee boohaa ka'e. Hantuutni sodaattee fiigdee mana seente. Hantuutni deebitee dhiifama gaafachuu gadi baatee garuu sangaan dhiifama gochuufii qopheen turre. Si gowwaa hantuutaa akkam akkana ija jabaadha. Akkamitti si barsiifnaan sii gala? Jedhe sangaan. ifam an taphaafan akkas godhe. Jette hantuutni. Deebiin isii sangaa amansiisuu hin dandeenye. Aariidhaan irra deddeebi'ee addaan manatti bu'e. Mana cabsee hantuuta qabuu yaalii godhe. Sangaan dadhabeera garuu mana cabsuu hin dandeenye. Hantuutnis gadi baatee Sangaa gowwaa dhala guddaa fi cimaa waan taateef waanuma hunda humnaan gochuu dandeessi. Deemi gaafa'uu hin cabsini jetteen kolfaa. Sangichi dhugaan waan galeef callisee of duuba garagalee karaa isaarra qajeelee jedhama.